Tokkummaadhaan darbee kan jiraatu Waaqa abboolii keenyaa maqaan isaa ulfaatu. Sadii yoo ta'anii kan wal caalmaa hin qabne oolmaa Sillaaseetiif maaf ilillee hin galchine? Maqaan sadii ta'uus uumuuf bituun tokko jireenya isaaniitiin kan hin qabne rakkoo. Isaan sadii ta'uu wangeela dubbata, wal mormuu keenyarraa dubbisuuf salphata. Ilmi ilma ta'uu isaatti abbaan gadi miti, Hafuurri Qulqulluus fayyisaadha isaanuma qixxeetti. Iccitii isaa beekuun amantii barbaada, kan Sillaaseen qabu hundumtuu gammada. Sammuu namaan oli kan bira hin ga'amne Sillaasee qorachuun tasa hin danda'amne. Saayinstistoonni addunyaa ofumaa rakkatu, kan amane qofa jireenya kan argatu. Tokkummaan isaanii sadummaan dhuunfatu, sadummaan isaanii tokkummaan qooddatu, tokkummaaf sadummaan kan bara baraati, Waaqa hundumaa uume Waaqa jiraataati. Amalammaa isaa keessatti wal dursuun hin jiru, anatu caala jechuun aangoo isaan jijjiiru. Fakkeenya lafaaf samii tasumaa hin qabu, galanni Sillaaseef samiitti haa qaqqabu. Jiraachuuf soorumaadhaan, humnaaf jiraachuun, olaantummaaf arjaa ta'uudhaan, bu'uuraa ta'uudhaan, akka eenyummaatiin, aangoof dhiifama gochuun, bakka hundumaatti argamuun soorraadhaan, yeroo hundaa ni jiraatu tokkummaadhaan. Sadummaan akkasitti kan ibsudha. Maqaa Abbaa fi Ilmaa Hafuura Qulqulluudha. Qaamni isaanii sadii kan of danda'edha. Xiqqatee kan hin murtoofne, kan hin tortorredha. Abbaan hin dhalatu, inni hin dhalcha malee, ilmi gonka hin dhalchu, dhalachuudha malee, ni ba'a malee hin baasu. Hafuurri Qulqulluu iccitii Sillaasee hin hubannee haa ilaallu. Abbaan qalbii ta'ee ilmi sagaleedha. Hafuurri Qulqulluu hafuura jiraataadha. Ta'ummaa isaatiin kun isa jennu akkasittiin jiraatu qulqulluun sadanuu. Akka Abrahaamii Yisihaaqin dursu miti, akka Yisihaaq Yaaqoobin caalu miti. Kun yeroo tokkotti kanuma ta'edha. Jalqaba kan hin qabne Alfaaf Omeegaadha. Qaamni sadii ta'us waaqummaadhaan tokko, Waaqa eebbaati malee kan hin qabne sookkoo. Egaa amanneerraa kan hin qabne ceephoo, Sillaaseen nu haa eegu deemuu karaa cookkoo. Laphee dhala namaa qoratee kan beeku, ergamoota ergee saba isaa kan eegu, mooraan keenya abiddaan marfamee, ijoollee mootiiti nuti warra kabajame. Eenyu nun sodaannu maqaa isaatiin baanee, isaaf kaadhimamne mucummaa Sillaasee asitti fudhanne. Uumaa uumamtootaati, gooftaa gooftotaati, mootummaan Sillaasee kanuma bara baraati. Mana Abrahaam deemee mana isaa kan seene, maatii isaa eebbisee Yisihaaqiin kan kenne, har'a soo hedduudha. Oolmaan Sillaaseedha, iyyatee keenya hundaaf kan deebii nuuf kennudha. Mee maal dhabdanii beektu Sillaasee waamtanii, sadan Waaqa tokko jettanii kan amantani, waamicha Sillaaseen har'a kan dhuftani, waa'ee oolmaa isaatiif mee lilichitanii? Sillaaseedha malee Sillaasota hin jedhinaa, maqaatu sadii malee Waaqayyo tokkuma, kaleessas kan ture darbees kan jiraatu, ililchaa namootaa diinni haa gubatu. Mee kaanee haa ilaallu seenaa mana kanaa, ta'ee ijaarame hangafa godinaa, umurii waggaa hedduu inni lakkoofsise, waggaa 207 kan inni galmeessise.